Gadi ba'ee badaa isiitti fi gaarii isii hin dubbadhu. Rabbiin an dhiisu gaa guyyaa tokkos wajji ciisee jira. Guyyaa tokkos wajji nyaadhee jira. Ilmoo irraa qaba. Har'a isiin diina natti ergitee maqaan hin qabne narra keessisuu isii jala deemee isiin akkasii bar hayni akkana jirtu akkana hiriyoota tiyya waa hunda ragaa godhadhee dubbachuu hin wallaal hin godhu immoo ani hin godhu beekani waan isin narra duultaniif beeka hin salphisu an dhiira yoo salphadhellee narraa bareeda kan ani qabuu fi kan ani hin qabne narra kaa'a isin irraa hin fudha Wallaahi wa billaahi warri har'a cubbuu kiyya keessa seentanii hamaa kiyya kaastanii waan ani niyyaa hin qabnee fi waan ani hin beekne keessa seentanii dubbattan rabbii guddatti isin dhiifadhee jira. Ani rabbii kiyyatti isin dhiifadha malee waan isin miira keessa na galchitaniif waan isin waan hin taane narra keessaniif dubartii satrii isii irraa hin hiiku. Abadan. Wallaahi wa billahi summa billahi. Sattareetiin hin jiraadha. Insha Allah na balleessaa miidiyaa kanarraa barbaaddan. Insha Allah koottaa morma narraa buusaa. Intala dubartiin salphisu an. Safuun guddadhe ani. Maatii kabajaa qabu keessattiin guddadhe ani. Maatii jaalala qabu keessattiin guddadhe. Maatii eenyummaa ofii beeku. Maatii kabajaa qabu irraa guddadhe. Isin har'a miidiyaa miidiyaa irratti isii beektan. Anas miidiyaa irratti na beektan. Waan nu keessoo keennatti qabnu ni beektani. Waan nu taane hin beektan. Hin jira. Hin beektan. Rakkoo jidduu teenna jiru hin beektan hin beektan. Namni dhiirti madaa ofii keessa hunda ol baaftee hin himattu. Maaliif jennaan ka himatan qaban ka dhiifan qaban. Gaafa akkatti ilaaltan isiniin kun Kaayiroo kana keessa manguddoo waan hin jirre isinitti fakkaata? Sheekni ulamaa waan hin jirre isinitti fakkaata? Hayyuu waan hin jirre isinitti fakkaata? Hiriyaa waan hin jirre isinitti fakkaata? Qaba hiriyaas gaarii qaba. Namoota gurguddas qaba. Ulamaa'ii gurguddas qaba. Hayyoota qaba. Nama guutuu waliin jira ani akka Oromummaa tokkotti akka nama tokkotti. Jarri kun dubbii keenya fixuu dadhabaniiti. Hubattaniirtu kana? Hin hubanne. Namni jaalatee mana ofii hin diigu. Namni quufee mana ofii hin diigu. Mana ofii jechuun lubbuu ofii kirrii ofiitirra dhaabbatanii muruudha. Abbaan barbaadde keessafuu namni ilmoo walirraa dhale Wanti laaftuun adda hin baastu. Summa billaahil aziim. Abbaa fedhe maa jibbaan fedhe jidduu hin jiraanne sababa ilmoo sanii waliin jiraatta. Wanti immoo akka ati hin jiraanneef ilmoo miti wanti fedhe yoo jiraate adda si baasu yoo jiraate hin dirqamta. Hin dirqamta. Kana yoo isiniin jedhu waa balleessitee isiin hiike yookaan maal jechuu barbaadee osoo hin ta'in Hin dirqamta kuni abbaa barbaade. Dayyuusa ta'ii jiraadhu naan hin jedhina. An dayyuusaa miti. Shari'aadhanis Oromummaadhanis. Oromummaadhanis shari'aadhanis dhiirri dayyuusni abaaramtuudha. An dayyuusa miti reedin. Ilma Oromooti sabboonaadha. Sabboonummaa kiyya immootu namni naan kennu namni narraa hin fudhatu. Dalagaa tiyyatu naa kenna dalagaa tiyya narraa fudhata. Safuun mootu Maatii safuu irraa dhaladhe kanaaf ol bayee ilma haadha akkanaa ilma abbaan akkanaa ati akkanaa intala akkanaa intala bootaa wallaalte intala akkana na goote ebaluun akkana na jalaa godhe maalii godhe maal viidiyoo qaba maali hin godhu waan hunda osoma beeku liqimsa wallaahi rabbii guddaan isinitti argu warri na arrabsitan irrumaa gaafatamtan tana hin shakkinaa Osoo lubbuudhan jirtan irraa gaafatamtan warri na zollomtan wallaahi wabillahi. Na zollomtan yaa ummata na arrabse. Ani isin na zollomaa rakkoon qabu. Garuu qabrii teessan hin dhabinaa. Wallaahi qabrii teessan dhabaa jirtanii. Fakkeenyaaf mucaan gara laafoon jedhan na gaafate. Deebii gaggabaabduu irraa deebiseef. Dubbiin akka namni haasa'uu miti. Dhimmi dhimmi bultiiti. Waan jidduu tiyyaa fi ta isii qofa jirtu jira. Dhiisaa. Jedheeni tanuma qofa dubbadhe. Hayyee naan jedhe. Mala har'a sheyxaana itti ka'e hin beekuu dhufee ummata gara hin taanee fi gara ta'u na haasofsiise. Ummanni ajandaa godhatee jechuudha. Osoo nama yaadu taanee summa billaahi laziim har'a nama jabaa hangas ga'u san.